بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka Islaama, kaaseta kana keeysatti imaama "الفقر مشكلة وحلول" jiru, miskiinummaa yoo hiyyummaan rakkina seetii fi faataa isiidhaa kan amantiin Islaamaa lafa keeyse waan jiru gama keeysan dabarsuuf ijibbaata godha. Qaamaa fi qalbiin akkana dhaggeeffattaniin obsaa fi kabajaan isin gaafadha. Obboleeyyan Islaamaa, rakkinni miskiinummaadhaa waa rakkina har'a guyyaa keeysa dhalateemi, rakkina bara dheeraati, rakkina ummatoota dabre hunda wajjiis deemaa dhufe. Miskiinummaan akka jirutti duniyaa hunda wal geeysee, warra Rabbiin jalaa baase malee, rakkinni miskiinummaadhaa namoota hedduu mudatee harkaa qaba. Mee waa'ee kana keeysatti amantiin Islaamaa waa'ee kanaa laalchisee waan lafa keeyse, furmaata kanaa wajji laalla. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم matuma isaatiifuu ni maganfatee jedhan من الفقر وفتنة المال. Nabiin صلى الله عليه وسلم dhabarraahis maganfatee, ammas qabeenyaan fitinamurraahis maganfate. فقال: اللهم إني أعوذ بك من الفقر. Akkana jee: ani yaa Rabbii kiyya sittin maganfadha, miskiinummarraa sin maganfadha, والقلة, qabeenyi harkan na xiqqaaturraa hin maganfadha, والذلة, sababaa dhabaatiin fuula nama xiqqaachurraa sin maganfadhaa jee. Ammas du'aayii biroo keessatti: اللهم فالق الإصباح, yaa Rabbi, yaa Abbaa, yaa Rabbii bariisaa jalaan baqayse, ka halkan akka hara baafatan namaa godhe, ji'aa fi aduu ka itti lakkooysaan beekan yaa Rabbii goote, اقض عني الدين, yaa Rabbi deynii mogoota namaan irraa baasi, وأغنني من الفقر, dhabarraa yoo miskiinummarraa yaa Rabbii kiyya na duroomsii je'eeti maganfachaa ture nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Ammaas nabiin صلى الله عليه وسلم ummata isa dubbatee akkana je'ani: تعوذوا بالله, yaa ummata kiyya maganfadhaa Rabbiin, من الفقر, miskiinummarraa maganfadhaa, waa harkan nama xiqqaachuurraa maganfadhaa je'eeti ummata isaatiifis dhaamsa godhe. ولا غرابة في ذلك, waa baasaa miti, waa waan nama ajaa'ibsiisullee miti. Maaliif nabiin akkana maganfatee ummataaf maganfadhaa ja'aa ja'amellee waan nama ajaa'ibsiisu hin qabu. Akkuma isin hundi beeytan, miskiinummaan cinqii adda addaa qabdi, mata mataa namaatii fi hawaasaa fi ummata irratti, ammas iimaana namarratti, haala namaatii fi naamusa namarratti miskiinummaan rakkina isiin uumtu rakkina guddaadha. الفقير الذي لا يجد ما يسد رمقه, miskiinni waan garatti kan nyaatu hin qabne, waan rakkina qoonqoo isarraa deebisu kan qabne, iimaanni isaatis bakka takka jiraachuu hin danda'u. Iimaanni isaa ni roora'a jechuudha. Qoonqoo isaa harkachuu jecha ammaas amantii isarraa laafee, waan silaa irraa bu'uu hin qabne namaa jecha irraa bu'ee qoonqoo harkachuudhaaf ijibbaata godha duuba. Maaliif dirqama duuba? Warra harka tokkoon biddeena kenneefi harka tokkoon jallina isaa raabsu jala deemuudhaaf rakkamaa jedhan. Tana wani nabiin irraa maganfatu, miskiinummaatu amalli siidhaa akkanatti hamaadha. Namni dhabaan tokko hawaa harka isaan jirre, dhabni isaa haala fokkataa uumatti inni hin qabne dhaal isa dhaalchisa jechuudha. Naamusa uumatti qabu irraa dhiqee haala fokkataa isa dhaalchisa jechuudha waa dhabne. إن الفقير حين لا يجد في البيت, namni waan qabne yoggaa waan mana isaa keeysa jiru, waan isaa gahu mana isaa keeysaa dhabe, booda deemee hawaasa irratti cinqii ta'a, hawaasa irratti ba'aa ta'a, kadhataa ta'a. Kanama saamu ta'a, ka butatee nyaatu taha jechuudha. Duuba sajjala alquraanu, quraanni keenya duuba ni barreeyse haqiiqaa takka ta seenaadhaa ta hedduu nama rifachiiftu waa'ee kana keessatti barreeyse. Duuba maal ta jettu? Anna ba'da al-aabaa'i, gaafa yeroo dura quraanni hin bu'in dura ummata Arabaa keessa aadaa takka ta jirtu, gariin abbootiidhaa ilmaan fi gatuu isaanii, ilmuma midhaan onneedhaa taate tana gatuu isaanii sababa miskiinummaatiif yoo miskiinummaa fuuldura dhuftu sodaadhaa jecha, badii guddoo tana ta qaamni namaa irraa rifatu, ta darajaa nama cabsitu, ruuhii baasuu waan jedhamu kana dalagan sababaa qoonqoodhaa jechuudha. Maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyaahum. Akkana amma ayaanni eega dhufe egaa quraanni eega dhufe, haala hamaa dur quraana dura ummanni irra jiru san wal'aanuudhaaf maal jedha quraanni? Walaa taqtuluu awlaadakum, aboo ilmaan keessan hin gatina, min imlaaqin, miskiinummaa isin mudatte jecha, nahnu narzuqukum wa iyyaahum, isaanii fi isinillee anaatu isin sooraa jedha. Ayaata kana keessatti kana jedha. Ayaata biroo keessatti immoo walaa taqtuluu awlaadakum, aboo ilmaan keessan hin gatina, khashyata imlaaq, miskiinummaa fuulduraa sodaa jecha. Kuni warra miskiinummaa fuulduraa sodaatu, kaduraa sun immoo warra miskiinummaa duruutti buutee harkaa qabdu. Nahnu narzuquhum wa iyyaakum, ilmaan sanii fi isinillee anaatu isin sooraa. Inna qatlahum kaana khixa'an kabiira, ijoollee gatuun kun dilii guddoo bakka itti dhaabbattu hin qabne je'eet quraanni haala kana irraa wal'aane jechuudha. Wanni nabiin sallallahu alaihi wasallam miskiinummarraa maganfatee isinis maganfadhaa jiruuf, miskiinummaan haala hamaa amma coraan irraa nama suukannaa'u kana nama mudachiifti, kana nama dalaysiifti jechuu. Duuba obboleeyyan kiyya ka islaamaa, laqad i'tana al-islaamu, islaamummaan dhugumatti yaaddoyte, hizaabarra jajjabaatte, bicilaaji ilfaqri, akka itti miskiinummaan tuni wal dhaanamtu, akka namni itti dhaba jalaa bahu, wa ricaayati ilfuqaraa'i, ammas dhabaa ufii tokkoof akkamiin namni tajaajila godha jechuu islaaminaan bakka kanatti tattaaffii jabduudha goote. Lam yasbiq lahu masiilun, fakkiin tokkolleen kayfiif hin dabrin, wal'aansa fakkiin tokkolleen hin dabriniif fi ayyi diinin samaawi, amantii samiidhaa buute takka keessattillee wal'aansa hin jirreetu islaamummaa keessa jira. Maali sun? Fahatta al-islaamu, islaamummaan nama itti amane ni kaafte, ala حتى آخر لحظة من لحظات العمر، حتى هم الرابودا hafuura irraa boodaa kajiruu ilma namaa hamma gahutti akka ilmi namaa carraaqu ajajjee irra kaafte. Hafuura irraa boodaa lubbuun irraa bahuudhaaf sakaraata hafuura irraa boodaa hamma gahutti, آخر خطوة من خطوات الحياة. فقال صلى الله عليه وسلم: إن قامت الساعة، يو قيامان دابت النبي صلى الله عليه وسلم، وبيد أحدكم فسيلة، حالة harka tokkoo keeysanii habaqaalli yoo unkurri inni dhaabuu deemu tokko harka isaa jiruun yoo danda'e, فإن استطاع ألا تقوم, yoo danda'e waan san gadhaabu osoo qiyaamaan irratti hin dhaabbanne duratti dafee haa biyya keessa haawii jedha. Duuba hadiisa kana imaamu Ahmadii odeesse. Nama tokko waa dhaabu jira, garrii afuufamuu dhabe, osoo ruuhiin isaa irraa hin baane duratti biyyee haalee keessa kaa'uu yoo danda'e dafee biyyee keessa kaa'ee haa awwaalu hiyya. Maal jechuudha jara keenya? Qiyaama afuufamaa jirti, eenyutu irraa nyaata? Sani san dhaqu nama nyaatu inni wama dalaguma isaatiin dhaabbatuudha qaba. Duuba hattaa dalagaa yeroo bal'oo umrii ta namni qabu ta bilaashii fixu dhiisi, aakhira umriidhaa ka ruuhiin namarraa baatu keessatti waan dalagaa jiran hamma ruuhiin namarraa hin baane duratti fiiganii akka xumuran nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessatti ajajee jedhan. Duuba qiyaamaa dhaabbatiinsa siidhaa dhagayan. Duuba Duuba illaa anna fuqaraa al-muslimiin hama ajajni nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam akkana tahee jiru ammoo dhabaan muslimtoota warri islaamummaa himatu miskiinni isaanii asaa'u ilaa anfusihim lubbuu ofirratti yakka dalaganii lubbuu ofirratti badii dalaganii hiina rakanuu ilal kasali yeroo hifannaa qabatanii sababaa hifannootaatiin hojiirraa taa'anii badii guddoo lubbuu ofirratti dalaganii dura darajaa duratti mataa ofirratti badii dalaguu abbaan badii waa ofirratti hin dalaguu jedhan duuba. Osoo ajajni nabii isaanii kana ta'ee jiru hifannootarra gatta'anii wattasawwuli kadhachuu seenanii gariin isaanii garii kadhachuu seenee kanaan dalagaan ajajamtisuun itti ajajamtisuun haftee hifannoota yeroon isaanii gubattee kadhatti fiixa bahaniya. Sawwaqa ba'duhum qu'uudahu an ilcamal inumaa gariin namaa teessuma dalagaa dhiisee taa'u kana ragaa tokko tokko itti barbaaddatee nuti bar warra rabbi irratti hirkatu jee takka takka of yaamee warra rabbi irratti tawakkaltu jee rabbumaan razzaqa waan juufaa daliila barbaaddatee kanaan dalagarraa dhaabbate duuba. Gariin ammaas maqaa ibaadatii jecha maqaa ibaadatiin dalagarraa dhaabbate maqaa ibaadatiin dalagarraa dhaabbatan. Lubbuu isaanii akkasuma wajjin ergalanii kanarraa duroomuu hin dandeenye jechuudha. Beelti sana nama dhiiftuumi osuma tijaajaa ibaadarra jiranuu beelti waan achiin nama dhuftuu jecha yoggaa beelti dhufte tijaajarraa kaaftee kadhatu isaan mudde jechuudha. Amantii islaamaa keessatti rabbiin abbada jechuudhaan dalagarraa muramanii taa'u diin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ittiin dhufe waan qabu yoo diin anbiyaa biroo taate malee jechuu duuba. Obboleeyyan kiyyata islaamaa. Tanaaf rabbiin quraana keessatti walihaada qala Allahu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala dalagaa ni qindeesse dalagaa namni dalagu sana carraaqqii namni jiruu duniyaa carraaqu sana rabbiin maaliin wajji wali qindeessee fide warra karaa rabbii keessa duulu wajjiin aayaata tokko keessatti wali qindeessee fide duuba maal jedha rabbiin وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله آيان kun maal dubbata waa'ee salaata halkanii nabii keenya irratti kan rabbiin godhee dhaabbadhuun jee duratti ajaje boodammoo rabbiin irraa laaffisee lakkii dubbiin kun isinirra ulfaachuun mala وآخرون يضربون في الأرض gariin keeysan dachii keessa yaatanii rizqii rabbii barbaaduudhaaf yaatanii gariin ammoo karaa rabbii keessa duultanii sunnaanin amma dalagaa jee isinirra kaaye kun kanaa wajji waan isinirra ulfaatu jecha isinirraa laaffise waan jiru rabbiin aayaata kana keessa dubbate. Aayaata kana yoggaa laalle warra jihaadaaf bahee fi warra rizqii barbaaduudhaaf bahes dalagaa barbaadaaf bahes rabbiin aayaata tokko keessa wali qindeesse. Rabbiin yeruma hunda'u nama dalagataaf rizqii barbaadaaf deemu yabtaguuna min fadlillaahi jee maqaa kabajaa kanaan dubbate duuba. Qoonqoo barbaada kayaan hin jenneen duuba. Warra arjummaa rabbii arjummaa godhii rabbii isaanii barbaaduudhaaf yaa'an jee duuba. Maqaa kanaan rabbiin rizqii nama barbaadu dubbatee jaan duuba. Yookaan aayaata kana laallu namni rizqii barbaaduu bahee fi tajaajila taa'ee tasbii qara'u godhu sunis sawaabni isaa tokkumaa kadalagu kanaatu irra caalaa'uu jechuutu dhufe duuba. Sun waan yoggaa beelawee tajaajilarraa ka'ee deemuuf jecha kadalagu kana bira waan dhufuuf jecha karra jabaatu kadalagu san ta'ee jechuu duuba. Gaaf tokko marra Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu biqawmin gaaf tokko Umar ummaa tokkorra dhufee jaan duuba. Faqaala lahum man antum eenyu boo isin maali jennaan faqaalu almutawakkiluun nuti boo warra rabbi irratti hirkifatee jedhaniin duuba warra amrii isaanii rabbirra kaayatee jedhaniin. Qaala antumul mutawakkiluun laa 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 isin waa mutawakkiltootaa fi warra wal nyaatu warra walirratti hirkatee jedhani duuba. Gari duyda namarratti hirkatanii duyda namarra nyaatu jirtan malee namni rabbi irratti hirkatu waa akkanaa miti. Warra walirratti hirkatee wal nyaatu yoo jettan irra fakkaataa jee. Innamal mutawakkilu nama rabbitti hirkate jechuun akkana jedha Umar nama rabbi irratti hirkate jechuun rajulun alqaa habbahu namticha shanyii isaa dachitti awwaalee Akka Rabbiin achii maganuuf Rabbi isaa eeggatu. Santu nama Rabbi irratti hirkate jedhamu. Isin amma warruma garii irratti hirkatee garii nyaatu. Kakuun duyda garii gubbaa taa'ee ibaadan godha jiru malee waa warra Rabbi irratti hirkatee miti. Warri Rabbi irratti hirkate warra dalagaadha. Tirfii waa bu'aa Rabbi ofirra eeggatu jechuudha. Laalaa dhaamsa Umar kana duuba. Tawakkulas waan inni fakkaatu laala. Tawakkula jechuun carraaqaadha Rabbi irraa eeggachuudha. Nyaataadha kana quubsu Rabbuma. Bishaan harkaan dhugaa kana dheebuu na baasu Rabbuma. Tattaaffataat Rabbi irraa tawakkula jedhan malee harka maranii taa'uun tawakkula sin jedhamtu jedhan duuba. Gaaf tokkommas Umar wara'aa ba'da salaati qawman salaata booda ummata tokko argee jedhan duuba. Qaabiciina fil masjid ka masjida keessa tatta'an bidacwa tawakkuli cala Allah Rabbi irratti irkanna maqaa ji'uuni masjida keessa tatta'anii bar. Hoggaa kana Umar facalaahum bidurratihi xiiluma isaatiin ummata kana itti seene jedhan duuba. Umar xiilaa isaatiin itti seene duuba. Wayi dubbiseewu duuba. Warra eega ummanni salaatee masjida irraa yaa'e masjida keessatti hafee tattaa'u kana uluma isaatiin itti seenee jee duuba. Waqaala kalimatahu lmashhuura jecha beekamaa isaa san jee duuba. Laa yaqcudanna ahadukum tokkoon keessan akkan teenye an talabi rizqi rizqii barbaadurraa nama taa'u akkan agarre an jee duuba. Wayaquulu booda kajuu duuba Allahumma arzuqni yaa Rabbi na razzaq yaa Rabbi na razzaq afaaniin jechaadha ka rizqiin barbaanne akkan teenye. Waqad calima beekee jira anna samaa'a laa tumxiru zahaban samiin waa dahaban roobdu ziqiyan roobdu walaa fiddatan meetaatiin roobdu. Yaa Rabbi na razzaqi jedhee nama harka maratee taa'u har'a booda akkan garre jeen xiilaadhaan masjida keessaa adda facaate jedhan duuba. Maaliif samiin rooba roobdi malee dahaban roobdu fiddaatiin roobdu abbaatu carraaqaa waan ji'u Umar hadiisa kana keessatti qaraayse ayata amma hadiisa isaa kana keessatti duuba. Kanaaf duuba akka islaamummaa yoo laalle namni hujitti bobba'uudha qabaa. Miskiinummaa fira lafa kaa'uudhaaf namni mudhii isaa jabeeffatee karaa dalagaadhaa bahuudha qabaa jedhan. Wafii zamaanina zamana keenya kana faa keessa yoggaa laalle ihtaqara ba'du aqwiyaa'i ilbiniya warri yoo laalan qaamni isaa jajjabaadha ka humna qabu dalagaa garii tuuffataniit dalagaa garii tuuffataniit wastahaanuu biha dalagaa laaffisanii dalagaa eeybitti ilaalanii dalagaa garii wa'aasaru ittikaala ala al-aakhariin namarratti irkachuu filataniidha. Dalagaa tanan dalagaa boo tanan sii dalagaa jee tuffatee deebi'ee namarratti irkachuu mudatee wadulli su'aali kadhaadhaan fuula fi xiqqeessuu irra filatee jedhan duuba. Dalagaa tuffatee kadhaa maraqatee jedhan duuba. Akka nama guggubdurraa karaa ibidda jahannam deeysee ta'e duuba. وممارسة التسول فبدل الإسلام إسلام من هذه المفاهيم haala kanan jirjiirtee jedhan duuba islaamummaan. Ilaalcha fokkataa namni dalagaa tuffatee kadhaa filatu kana ni jijjiirtee jedhan. ورفع من قيمة العمل دلقا درجة دلقا ألفوت إسلام منزوبة أيا كان نوعه بفت دلقا غنا بفسد ساعتاته دلق مواني جاء متكا درجة إسين قبضو إسلام من حزاب الرفاس زوبا وحكرا إسلام من نتكيسده نتوفته من شأن البطالة دلقا دبلما علمي نما dalagaa dhabee taa'u islaamummaan ni tuffatee jedhan. Abdullah ibn Mas'ud maal jedhan nama gariiniin arga nama yoggaan arganatti bareedee na gammachiisu. Dalagaan qabu yoggaa jedhan akkasuma garaadhaa na bu'e jedhe duuba. Dalagaan qabu yoggaa jedhan akkasuma garaa na bu'e jedhan duuba. Waja'ala islaamummaan ni goote kulla kasbin halaalin cufa carraaqqii dalagaa halaal takka. Amala shariifan dalagaa sharafa qabdu gootee yaamtee jedhe islaamummaan duuba. Cufa dalagaa halaal taate wama haraam taate qofaatu islaamummaa bira badduudha. Wanni halaal takka dalagaa sharafaati Ta kabajaa nama gootu dalagaa kabajaati jettee islaamummaan kabajaatti gooteeya. Wa inna darannaasu namnilleen haa laalani akka ilaalcha namaa keessattillee ilaalcha tuffiitiin dalagaa san yoo laalan isii nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal jedha? La an yaakhudha ahadukum hablahu, tokkoon keeysan haadasaa fudhatee, faya'tiya bixuzmati alhaxab, qabee qoraanii deemee fiduutu, calaa zahrihi, duyda sabba'atee, fayabiicahaa, duuba akkasi gurguree, fayakuffa allahu bihaa wajhahu, fuula isaa sababaa kanaatiin rabbiin xiqqeenya kanarraa fuula isaa eewaluutu isaaf irra caalaa, min an yas'ala annaasa, nama kadhachurraa, a'xuuhu ow manacuuhu, isaa kennanis dhorkatanis kanaatu irra caalaa. Kadhatee harkatus dhabuus mataa fi danda'uutu irra caalaa jaa. Duuba maal jechu? Dalagaa tuffachuu dhabuu jechuu. Dalagaa qoraan gurguruudha nama namni laaftutti ilaala jechuudha. Dalagaa tanaatu irra sharafaa waan taa'anii kadhaan harkatanirraa jaa. Umar bin Khattaab maal jedhan? Maksabatun fi danaa'atin khayrun min su'aalin naasi. Dalagaa silaa nama biratti hoosa jedhan, darre jechutti namni beeku takka dalaguutu irra caala ilma namaa kadhachurraa jaa. Duuba gaaf tokko namtichi tokko halkan gurbaa tokko dhaga'ee jedhan. Halkan keessa eegaa halkanirraa zamanni gabaabaan tokko deeme, gurbaa tokko dhaga'ee jedhan. Duuba kararraa waa wali guuru, kushaa guddaa fara deddeemee waa wali guura. Wa ukrimu nafsi annanii in ahantuhaa jaa, walaloo baasa, lubbuu tiyyan kabaja, yoonin an lubbuu tiyya xiqqeesse namni isii kabaju hin jiruu jechaati qoraan akkana qushaaya dikirraa wali guura jedhan. Duuba yookaan kana dubbiin namticha kanaa kun itti mi'ooyte jedhan. Namtichi deemaa dhufee laale jedhan. Duuba kunoo yoggaa dhufu namtichi wali waan akka qushaasha waan shidan wali guuru jira, duuba gurgurachuudhaaf. Duuba saniin lubbuusaa ilmaansaa gartee duuba kadharraa baasuudhaaf jecha san wali guuru jira. Duuba maal jee namtichi dhufe kun? Sayaana mana kayfa taqulu, mee akkamii jetta? Ukrimu nafsii, lubbuu tiyyan kabajaa akkamii jetta? Fa ayyu ikraamin anta fi, mee kabajaa maal keeysa jirta? Maca maa tasnacu, hunoo ufiifuu waan qoshaasha namni shidatu wali guuru jirta. Yaa buleeyso, tun akkamiin lubbuu tiyyaniin kabaja jetta? Kabajaa maali jirta jeeni. Faqaala lahu, namtichi ni jeen janduba kawaa guuru kun, ilayka canni, mee anumarraa karaa kee qabiyaamuu ofirraa deemi. Laqad akramtuha, lubbuu tiyya kabajeetin jira, bihaadihi lxirfa, dalaguma amma ati gartu tanaanin lubbuu tiyya kabaje, an zulli su'aali limislika, nama akka kan keetii kadhachuudhaan uf xiqqeessurraayin xiqquma ati tuffatanaan duroome. Abba, anumarraa karaa kee qabii jee jalduba. Yoggaa kana namtichi firraa akkasuma karaa qabee qaboo, dhuguma baansa, dhugumaan lubbuu tante kabajje je'eet ija isaa lamaan jidduu dhungatee biraa deemee jedhan. Dalagaa tuffiin qabdu jedhan. Duuba gaaf tokko Umar, sami'a Umaru saa'ilan yas'alu, namticha tokko hawaa kadhatu Umar dhagahee jedhan. Magriba booda isaa waa kadhatu Umar dhagaye. Maal jee jedhan Umar? Duba namticha tokkoon hagartee duba shanyii isaatiin, aboo, namticha kana fuudhi hiraatatti godhii jeen jedhu Umar. Duuba saahiba isaa tokkoon duuba fuudhee deemeeni. Ammas yeroo lammaffaadhaa, guyyaa lammaffaa, Umar namtichuma san kadhatu argee jedhan. Duuba faqaala Umar ni jedhan duuba, aboo, nama kana hiraatatti godhi siin hin jenneeyyi jennaan, bar hiraatatti godheetin jiraayi jee ban namtichi. Yookaan kana Umar gurbaa kana laale jedhan. Duuba yoggaa laalu gurbaan kuni fa'idaa taxta yadihi mikhlaatun, kunoo kiisha tokko qaba ka biddeena guutee deemun. Duuba hama dhaabbatee kan san kiisha biddeena guutuudhaa qabatee harkaa. Duuba Yoggaa kana Umar maal jeen jedhan Umar faqaala lasta saa'ilan namana ati na waa nama waa kadhatuumi walaakinnaka taajirun ati naggaadeedha jeen jedhu babo. Summa akhadha al-mikhlaat kiisha biddeena inni guuteen deemuu san fuudheeti wanasarahaa beyna yaday ibili sadaqa gaala zakaadhaaf guuramee naannawa san jiru jira gaala san dura naqe jedhuuba. Wadarabahu bidurra Umar akkasi gurbaa san xiilaadhaan garafe jedhuuba. Waqaala laa tacud ar'a booda waan akkana sii deebi'u sin argin jeen jedhuuba. Hadhaan akka maleedha haraama jedhan duuba wanni osoo kiisha kana kiisha keessa jiru kana hafeessana deemtuun kana osoo nyaatiin kabiroo irra guddaan nama keenyaa amma waa kana osoo Umar jiraate silaa warra garafamu duuba. Obboleeyyan kiyya walanaa fi anbiyaa illaahi nuuf anbiyaa rabbii keetiidhaan nuun nuu jira. Ambiyoonni rabbii jiruu isaanii ufumaa tajaajilanii jiruu fiitiin dhaabbachaa turanii jedhan. Zakariyaan nabiyyi rabbii Zakariyaan alayhi salaam kaana najjaaran najjaara ture jedhan duuba. Wa Aadamu abbaan keenya Aadam harraasan ooyiruu qotaa jedhan duuba nama qonnaati duuba ni qota. Idris nabiyyiin rabbii Idris kaana hayyaatan huccuu hodhaa jedhan duuba. Ibraahimii fi Luuxii fi hundinuu alayhim salaatu wassalaam jarru kun warra ooyiruu turanii jedhan duuba. Wasaalixu taajiraan saalix nabiyyinaa saalix naggaadeedha ture jedhan duuba. Amma afdalul khalqi محمد صلى الله عليه وسلم نبي كان محمد كان يرعى الغنم مكة قرئتي ستي على قراريط لأهل مكة نيرا ور مكرتي رئياتي يولماسا خطيسو تري جاندوبا أنبياء ربي غيثتي هدانو بريدتو نجرا أبيان أنبياء ربي ربي ثاني قبرانا إرقا ربي ثاني إرقا سنمتي قيسات jiruu fiitis ufumaa tajaajilanii ibaadaadha jedhanii jiruu godhommachiisuun hin ta'u jiruudha jedhanii ibaadaa godhommachiisuun hin ta'u namni muslima ta'e jiruun inni dalagu hundisiidha yoggaa gama ooyiruu deebisee akkuma nama ibaadaa jiruun yoggaa salaata deebi'ees salaatatti akka nama salaatatti jiraa'u ibaadaa rabbii jiru achirraa yoggaa ba'ees waan fuulasaa haraamirraa hadharraa duroomsuudhaaf ijibbaata godhuun nama rabbii jedhama amantii islaamaa ta'e diinii fi duniyaa jedhanii wanni adda qoodan hin jiru jaan jarana yeroon takka salaata yeroon takka dalagaadha sumaa dalagaa sumaa salaata sumaa qaraa jechuu duuba. وإذا كان الفقير قادرا على العمل namtichi dhabaan tokko yoo nama dalagaa danda'u ta'e nama san gargaaruu jechuun waa gorsaa fi khutbaa isa godhu osoo hin ta'in akkatti rakkinni isaa sun furmaata godhatu kararra kaa'uudha duuba. Rakki yeroo saniif rakkina itti jiru san furmaata irraa godhanii maallaqatti kennuu qofa osoo hin ta'in akka inni itti fuuldura rakkina kana keessaa bahuu danda'u kararra kaa'uutu barbaachisaa jedhan duuba. Ta'ammal kayfa caalaja rasuulu sallallahu alayhi wa sallam meeqa ceelloo gallaala bakka kana akkatti nabiin keenya wal'aane haalata faqiirin min alfuqaraa namticha dhabaa tokko isaa miskiinaa ka nabii keenya dhufe akkatti nabiin sallallahu alayhi wasallam rakkina isaa wal'aane meeqa ceelloo qalbiin gallaala hajjatti deemnu kana duuba anna rajulan min al-ansaari namtichi tokko ka ansaararraa tahe ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam nabii keenya dhufe yas'aluhu nabi kadhachuudhaaf yaa yoggaa inni hadaaf dhufe nabiin maal jedhe sallallahu alaihi wasallam yeroo sanitti waan qabu harka kaayee deemi jechuun hin wallaalle yoo harkaan qabnes rabbi si haa kennu jechuun hin wallaalle duuba akkatti rakkii namticha kana bu'uurarraa wal'aansa harkatu mala dhawe duuba faqaala ni jeene amaa fi beeytika shee'un aboo mana kan kee keessa homaan jirani qaala balaa lakki waanuma jirani xirsun nalbasu ba'dahu afana tokko ha gariisaa uffannee gariisaa afannu cinaa tokko afannee cinaa tokko uffannuufi waqaabuun Ammas qodaa tokko, weelkaa tokko, nashrabu fiihi min almaa'i, ka bishaan itti dhuynu kana manaa qabnaa jee duuba. Qaala nabiin sallallahu alaihi wasallam, iitinii bihima, deemii jaruma lamaan san na fidii jeen duuba. Afatuma dhumaa saniifi wanna itti dhuydan san fidii hojjeen. Qaala faataahu, deemee fide jaan duuba. Duuba namtichi kun duuba anaatu dirhama 2 sirraa bitaa je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa haa nabiin keenya fa'aaxaahuma iyyaahu, nabiin sallallahu alaihi wasallam waan san namtichaa kennee dirhama lamaan san irraa fuudhee jaan duuba. Yoggaa kana maal jeen namticha kanaan? Amma namticha gartee abbaa kanaa dhufe kanaan, waqaala ishtari bi'ahadihimaa ta'aaman, deemi dirhama tokkoon warra keetiif nyaata midhaan bitiifi dura darbi, fanbidhu ilaa ahlika washtar. Duuba namtichi kun duuba anaatu dirhama 2 sirraa bitaa je'een nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa haa nabiin keenya fa'aaxaahuma iyyaahu, nabiin sallallahu alaihi wasallam waan san namtichaa kennee dirhama lamaan san irraa fuudhee jaan duuba. Yoggaa kana maal jeen namticha kanaan? Amma namticha gartee abbaa kanaa dhufe kanaan, waqaala ishtari bi'ahadihimaa ta'aaman, deemi dirhama tokkoon warra keetiif nyaata midhaan bitiifi dura darbi, fanbidhu ilaa ahlika washtari bilaakhari qadduuman, tokkoon qottoo. Akkasi qottoo san fidee nabi dhufe duuba. فشد فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم عودا بيده، نبي قطوسا حركة فيتين مخيت تلشي في جاندوبا. ثم قال له اذهب، نمنا ديمي، فاحتطب، ديمي قرآن قوري، وبيع، غرغري، ولا أرينك 15 يوما، guyyaa 15 akkasitti ijaan sin garre jeen janduuba. Nabiin ajajatti kenne, guyyaa 15 ijaan sin argin jedhuuba. Namni akkasuma ajaja fudhatee, فذهب الرجل يحتطب، namtichi qoraan guuruuf kuni duuba guuruu seene, gurguruu seene. فجاء وقد أصاب 10 دراهم، قدرما 10 qabu dhufe jaan duuba gaaf tokko. فاشترى ببعدهم ببعدها ثوبا، inumaa dirhama san gariin huccuus bitateet, garii warra midhaanin bitee kunoo kaanummaan uffate kun nabi bira dhufe jaan duuba. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقاس النبي جين جندوبا، هذا خير لك، نمنا خنات الرسي من أن تجيء المسألة، ويا قيامة خدان كفرة، نكتة في وجهك يوم القيامة، qabxii gurraattii taatee kadhaan guyyaa qiyaamaadhaa fuula kan keetirra qiyaamaa dhufurra akkana carraaqqattee nyaatutu irra sii caalaa jeeni. Dalagaan takka gosuma fedhe haa taatu, kadhaan guyyaa qiyaamaa milikkata fuula namarra nama gootee dhufurra akkana irra gaariidha jeeni. Dhagayi nama na jeen duba, innal mas'alata, waa kadhachuun, laa tasluxu, halaalii miti, illaa litalaasatin, nama sadiif malee. Nama tokko isumaa dalagatu, isumaa carraaqatu, guyyaa keeysaa miskiinummaan itti buutee qabeenyi isaa badee lafa dhawe. Ammas lammaffaan nama hizaaba dhaba mogoonni irraan kaa'e sababaa takkaan, yoo nama dhiini itti gale, nama jaarsa ta'ee jidduu namaa dubbatu ka dhiiga namaa baatee galeen. Nama sadeen kana qofaatu waa kadhachuu danda'a malee akkanuman namni hundi gordoo fudhatee kanaaf deemuun halaalii miti jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. وهكذا أخذ الرسول صلى الله عليه وسلم، kunoo nabiin keenya akka kanatti harka namticha miskiinaa kana qabee karaa dalagaa isa qajeelchee akka inni itti dalagatee uf danda'u rakkina hasan furmaata godhuu keessatti nabiin sallallahu alaihi wasallam qooda fudhatee jaan duuba. Kanaafuu duuba ilmi namaa rabbii isaa gabbaraadhaa. Kadharraa uf duroomsuudha qabaa jedhan duuba. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, kasbu rizqi, duuba namni tokko rizqii dalagachuun, wa xalabul ciishi, jiruu fiitiif waa barbaaduun, shay'un ma'muurun bihi shar'an, wanni kun waanuma shari'aan Islaamaa itti ajajje. Qalbiin fayyaa qabdus waan isa godhuu qabduudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qad ja'ala an-nahaara ma'aasha, Rabbiin guyyaa jiruudha godhee jedhan duuba. Guyyaa jiruun godhee jedha. Halkan ammoo keessa raahaa godhaniin godhee jedhan duuba. Guyyaa jiruudhaan godhe jechuun waan ittiin jiraatan kan namni isa keessa barbaadatu jechuudha. Waja'ala linnaasi fiihi sabhan xawiila, dalagaa dheertuu guyyaa kanatti ilma namaatiif godhe duuba. Wa amarahum bilmashi fi manaakibi al-ardi, akka ilmi namaa dachii xarafa kanarraa ilaa xarafa kaanii deemee rizqii isaa barbaadatu Rabbiin ilma namaa ajajeeya. Duuba wa akhbara nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam ni odeeyse annahu maa akala ahadun ta'aaman qattu, ilmi namaa tokko nyaata waan nyaanne khayran caalaa ka ta'e, nyaata mi'aawaa, nyaata caalaa ta'e karaahaa nama goolchu, min an yaakula min camali yadihi, waan akka harka fiitiin carraaqee nyaatee jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Dalagaa ufii harka fiitiin dalagee nyaaturra waan jabduudha ilmi namaa waan nyaanne nyaanne bilaashin nyaatan waan mi'aawuu jedhan Nabii sallallahu alaihi wasallam. Waan carraaqanii huurkanii nyaatantu ilma namaa mi'aawaaya. Wa inna nabiyya Allahi Daawud, nabiyyiin Rabbii Daawud, kaana yaakulu min camali yadihi, harka isaatiin carraaqee nyaataa jaal duuba. Duuba walaqad qaala ba'du salaf, garii warra nuun dura dabree salafu saalih, warri karaa gaarii qabatee ummata kanarraa qacceen gama duraa, namni tokko ni jedhee jedhan duuba. Inna min azunuubi, dilirra zunuuban diliitu jiraa je, diluma tana keessa'u dilii garii, laa yukaffiruhaa, ka wanni isii namarraa kaffaaraa ta'u hin jirreetu jira, illa alhammu fi talabi almaciisha, tattaaffii namni jiruu fi barbaaduudhaaf tattaaffii godhu malee ka wanni biroo dilii nama dilii wanni biroo namarraa hin dhiineetu jira. Tasaabaa namni rizqiidhaaf yoo jiruu fi barbaaduudhaaf yaanni hiraar saabaa sun nama dhaga'umuutiin Rabbiin namarraa dhiqu, ta waan biroos ammoo namarraa hin dhiqamneetu jira jee jaan duuba. وفي أخبار عيسى عليه السلام، oduu Iisa irraa dhufta ka nabiyina Iisa nagayaa fi rahman isirratti haa jiraatu, oduu isarraa dhufta ka keeysatti, annahu ra'aa rajulan, namticha tokko argee jedhan. Faqaala maa tasna'u, Iisaan namticha tokko argeet, aboo maal dalaydaa, maal hojjattaa jeeni. Qaala ata'abbadu, ibaadaadhaan godhaa jee namtichi duuba. Ani lakki ibaaduma Rabbii kiyyaatii achi citeetiin waan akka waan hin jiruudhaaf irraa hin lakkise, garuma Rabbiin achi citee ibaaduma jiraa jeeni. Qaala waman yacuuluka, eenyu si masruufaa jeeni. Kaa ibaadan qoonqorraa muramuun taatu, eenyu si masruufaa jennaan, qaala akhi, obboleessa tokkoon qaba, obboleessuma kiyyaatu na masruufaa jeeni. Qaala wa ayna akuuka, amma mee obboleessi kee sun eessa jiraa jeeni. Bal Iisaan qaala fi mazra'a, ooyiruu jiraa jeeni. Qaala akuuka acbadu lillaahi minka, namana obboleessa keessantu sirra Rabbi gabbaraa jeen. Akkami akka ta'e ni beeytani, obboleessi Rabbis gabbaraat isa masruufe jechuudha. Inni immoo saabaa Rabbi gabbaruutiin dalagarraa citee masruufa namtichuma kanarra eeggate jechuudha. Namtichi Rabbis gabbaraat isas masruufe. Aboo obboleessa ta'e ka amma ooyiruu keessa jiru, yoggaa ibaadaan Rabbii dhufe saffii si wajji jiru, saffii saalaa si wajji jiru santu sirra Rabbi gabbaree jeeni duuba. Maal jechuudha oduun tun? Akkuma reefu isiniin jetti, Islaamummaa keessatti namni eega Rabbii isatti amanee dirqama amantii isaa eega lafaa fuudhee, dalagaan inni dalagu ooyiruu yoo bobba'es Sawaabatti hirkataa. Ha dongorus, ha qotus, ha gurgurus, hundi isaa dalagaa sarra yoggaa jiru sawaaba Rabbi irraa harkataa jedhan. Shartii dalagaan sun waan Rabbi irraa isa neewwasneef. Shartii dalagaan sun waan Rabbi irraa isa neewwasneef. Ammas shartii wanni inni dalagu sun halaal taateef. Yoo ulaagaa sana guutee argame, wanni dalagu hundi sawaaba irraa harkataa jedhan duuba. Maaliif diinuma jedhamtee yaamti? Li'annahu yoo ilmaan isaan masruufaa, yoo warra isaan masruufaa, yoo ruuhii isaan hamturraa eegaa jedhan duuba. Akka makmaas tokko keessa jiru, yoggaa akhiraa teetii dalaytu akka nama boru du'u dalagi, akka nama boru du'utti dalagi. Yoggaa immoo duniyaa ta'e dalaytus akka nama zalaalam jiraatu dalagi. Maanatu bareechi duniyaas yoggaa ibaadaa gootu akka nama dhaammatuu ibaadan tun tarraa booda akkasi bareechine dalaguu. Yoggaa rizqii gara jiruu deebitee jiruu dalagdus akka namarra jiraatuu tokkotti bareechii dalagii. Namuma tokkootu diinis duniyaas tokkumaa dalagaa. Tokko tokko jedhanii tokko hir'isuun xabiyaa amantii islaamatii mitiya. Indana ala islaam, nuti akka ummanni islaamaa laallutti, leysat ilcibaada, ibaadaan waan taane, an tasiffa qadameyka, ati miila kan kee dhaabuu, ibaadaadhaaf qub tokkon dhaabbachuu, وغيرك يسعى في قوتك, kanamni biroo immoo jiruu tanteetiif sii carraaqu. Xabi'aan tun xabi'aa ummanni islaamaa qabuu mitiya. Maali malee? Walaakin ibda binafsik, lubbuu teenyaan jalqabnee Rabbi gabbaruu, ammas qoonqoo teenyaaf jiruu teenyaaf ilma namarraa duroomuu jechuudha. Wanni namarra irkifatanii taa'anii ati ibaadaa tantee hafarsaadhaa habiroo tokko sii carraaqu, xabi'aa tana xabi'aan islaamaan qabdu jedhan duuba. Maali malee? Rabbii kee gabbaruu ibaadatii jabeessitee jiruu teetiinis atummaan dhaabbachuudha qabdaaya. والاستغناء عن الناس بالكسب الحلال, ilma namarraa duroomuun carraaqqii halaal takka carraaqqatanii, gosuma fedhe haa taatu, ilma namarraa duroomuun شرف عال, darajaa sadarkaa ol fagoo taate duuba, darajaa guddoo fagoo taate duuba. Maal jejan? حتى قال الخليفة المحدث محدث عمر بن الخطاب, عمر بن الخطاب قام tokko maal jejan duuba? ما من موضع يأتيني الموت فيه أحب إلي, bikki takkallee waan taane, موطن أتسوق فيه لأهلي, bakka warra kiyyaaf magaalaa deemee bitee gurgururraa jejan duuba. Bakkiti itti duutina dhufuun na gammachiisu akka anaa jiruu warra kiyyaati jecha kaan bitee kaan gurguree as fiigee achi fiigu duutina dhufurra wanni na gammachiisu hin jirtu jejan Umar duuba, رضي الله تعالى عنه. Maal jechuudha dubbiin kun? Ilmi namaa tokko ibaadaa waan je'an lakkiseetuma jiruu jala quta jechuudhaaf imaanan kana. Umariin amma akkana ju'uun nama yoggaa ibaadaa Rabbi deebi akka nama daqiiqaa sana ruuhin irraa bahuu deemtu duuba. Namni maal jechuu himuu isaati amma? Dalaguun sharafa isiin qabdu, dalagaadhaaf ifaaje jiruu ilmaan fiitii fi warra fiitiif namni mataa fi duroomsuudhaaf tattaaffii godhuun sharafa isiin qabdu ummata barsiisuudhaaf, bakkiin ani itti du'uu fedhu, duutitti na dhufuu fedhu, akka ana imaama dalagaa tiyyaa irra jiru kanin bitu kanin gurguru, bikka kana duuti na dhufurra bakki na jabduu hin jirtu jaa Umar. Umariin karaa Rabbii keeti duuluudhaan zabana isaa dheeraa fixe santu duula silaachi duulu sanirrallee duulan warra kiyya kanarraa duroomsuudhaaf duulu kana kanarra duuti yoo na dhufte irra na gammachiisaa jedhuwa. Namni muslimaa tokko diinsaa eega qabate, eega waan Rabbiin isa eege dalage, ruuhii isaa namarraa duroomsuudhaaf ijibbaata godhuun sharafaa kabajaadha. Akkuma yogga salaataaf masgida jiru salaatu sawaaba Rabbi irraa harkatu, yeroo zikrii godhu sawaaba Rabbi irraa harkatu. Yeroo asii dalagu kanas niyyaan isaa waan niyyaa bareedduu taateen Rabbi irraa sawaaba argataa jira. Yoo immoo ibaadaa Rabbii kadhiisu ta'e, dalagaan dalagu sun hundinuu akkuma jiruu ilma namaa tokko malee waan itti gaafatamu taate hundi si jechuu duuba. Maal jedhan Luqmaan gaaf tokko mucaa isaatiin? Yaa bunayya istaghna bilkasbi alhalaal, yaa ilma kiyya, dalagaa halaaliin duroomi. Ilma namarra dalagaa halaaliin, kasbii carraaqqii halaal taate carraaqqachuudhaan miskiinummarraa duroomii jeen jan duba Luqmaan. Luqmaan ni beekta. Luqmaan Rabbiin hikmaa, walaqad aateynaa Luqmaan alhikmata jeeka Rabbiin Quraana keessatti dubbisan duba. Hikmaa Rabbiin kenneef duba. Yaa ilma kiyya, dalagaa gaarii halaal dalagachuudhaan miskiinummarraa duroomii jeen mucaa isaatiin. Bar wani akkasiin juuf, yaa ilma kiyya, فإنه ما افتقر أحد, ilmi namaa tokko waan miskiinomu, إلا أصابه ثلاث, waa sadii isatu kan malee hin taane jedhu. Ilmi namaa tokko miskiinome waa sadii isatu kan malee hin taane jeen. رقة في دينه, tokko diinsaa tolchatuu jechuu duba. Yoggaa harkaa waa dhabe amantii isaa tolchattee haffallii taatee jechuu duba. وضعف في عقله, amma aqlii isaa laaftuu taatu malee hin taane. Namtichuma bareeda beekaa fakkaatu kana akka nama aqlii dhableedha miskiinummaan gooti. وذهاب مروءته, kabajaa fi ulfinni isaa isarraa deemu malee hin taane. Namni yoo miskiinummaan nama buute waa sadeen kanaan nama mudataa: amantiin nama haffallii ta'uu, kabajamuu dhabuu, وضعف في عقله, aqlii akka nama aqlii hin qabne ta'uu, ammas ulfinaa fi kabajaan namarraa deemuun nama mudata jedheen Luqmaan mucaa isaatiif wasiyyaa dhaame jedhan duuba. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, إن في طيب المكاسب, jiruun namaa, dalagaan namaa bareeduun, dalagaan namaa halaal ta'uun, horiin namaa halaal ta'uun, سلامة الدين, diin namaa qulqullaa'uudha agarsiisaa jedhan. Kasbii halaal takkaan ilmi namaa mataa fi danda'uun diin namaa nama qulqulleessiti. Ammas naamusa namaa tiisiti, fuula namaa bareechiti. Fuulli namaa kadhaa eegallaan fokkate duuba. Fuulli namaa nama haajamuu seennaan xiqqaate duuba. Fuulli kiyya sharafa harkatuu namni fedhe, diin kiyya sharafa harkatuu namni fedhe, kasbii halaaliin dalagee jiruusaa dandahuudha qabaaya duuba. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, nama keeysa namoota hedduutu jira dhabaan duuba. Ummata keeysa dhabaa hedduu jira kan namni gargaaruu barbaachisu, kan namni jiru irratti kaasuu barbaachisu. Nama dhalaa jaarsa hin qabnee fi ilmaan yataamaa fi jaarsa turkumaa fi namoonni jiruu amma akka jennu kana carraaqurraa dadhabatellee nama keessa hedduu jira. Kanneen kana ummanni hamma danda'ametti bira dhaabbatee haala tokko tokko gargaaruu qabaa jedhan. Hawaasni wal kaasuu qabaa waan jiru jechuu duuba. Maal jedhan Nabiin صلى الله عليه وسلم? الساعي على الأرملة, namni harmallaa takka tajaajila kennuuf gargaaru, ka miskiina gargaaru, كالمجاهد في سبيل الله. Eega mataa fi danda'anii nama gargaaruu nama kaasan, maal matuma fi qofa jedhanii harka maratanii taa'uu osoo hin taane, ollaa kan kee bitaa fi mirga akka yaadattu, harmallaa jirtu, miskiina isaa jaamtu lacha lafa dhawe, dalaydee ufillee fayyadee halallee harka qabuu qabdaaya. Namni harmallaa takka gargaaruu fi namni miskiina gargaaru, maal jedhee Nabi صلى الله عليه وسلم? كالمجاهد في سبيل الله, akka nama karaa Rabbii keessa jihaada duulee wajji wal kitaaja yoo oo كقائم الليل, akka nama halkan dhaabbatu ha guyyaa soomanaan oolu wajji wal kitaaya. Maaliif? Namtichi duule sun, namtichi halkan soomanaa halkan salaataa bulu sun, namtichi guyyaa soomaan oolu sun bu'aan isaa mataasaa qofa gabaabbate jechuudha. Kun immoo kan nama gargaaru kun bu'aan isaa mataasaa bira dabree hawaasa gargaaree jechuudha duuba. Maal jedhani? فهم ابن عباس رضي الله عنه هذا الفهم. ابن عباس maal fahame jedhan? Fahmii bareedduu, hubantii bareedduu amantii Islaamarraa hubatee jedhan duuba. Maal jedhan? لأن أعول أهل بيت من المسلمين warra islaam gargaaruutu baatii takka yoo torbaan tokko waan isaanii ga'u, yoo baatii takka waan isaanii ga'u illee haa ta'u, waan isaanii ga'u warra muslimaa rakkataa tokko gargaaruutu ahabbu ilayya min hajjatin ba'da hajja, hajjii hajjii boodan hajjati tanaa caala. Hajjii fardii hajjii eega hajjanii talamaanii hajjanirra warra muslimaa rakkataa tokko gargaaruun naa caalaa je. Waan hin hajjiin dhaqu san, hajjii lammaffaatiin dhaqu san, warra muslimaa tokko kennee akka isaan jiruu isaaniitiin fooyyeessan godhuutu irra naa caala. Fahmii bareedduu tana Abdallah ibnu Abbaas amantii islaamarraa fahamee jaan duuba. Duuba obboleeyyan kiyya kan islaamaa, namni tokko yoggaa diinsaa jabeeyse, yoggaa ibaadaa isaa jabeeyse, yoggaa dirqama rabbiin isarra godhe jabeeyse, booda عمل الإنسان في معاشه, jiruun ilmi namaa, wanni ilmi namaa dalagu jiruu isaatiif jecha, jiruma mataa isaatiif jecha wanni ilmi namaa dalagu takka darajaa ibaadatti lakkaawamtii jaan duuba. Maaliif? وأعجب من هذا, أخنر لنا ما أجائب سيسو, أن النبي صلى الله عليه وسلم, نبي كينيا, يجعل الأعمال الدنوية, دلقما الدنيا دا تا ilmi namaa jiruu isaatii ittiin dhaabbatu tana, jiruu isaatii carraaqu tana, warra fira carraaquudhaaf, ilmaan fira carraaquudhaaf ta ilmi namaa dhaabbatuun tana, nabiin keenya صلى الله عليه وسلم hulaa ibaadarraa lakkaawee jedhan, waan rabbi irratti waan rabbi ittiin dhihaatan irraa lakkaawee jedhan. Haa gartee bu'aan siidha abbaa birallee dabruu haa baatu, warra ijoollee birallee dabruu haa baatu, nabiin hulaa ibaadarraa lakkaawee jedhan. Namtichi facaasu ooyiruu isaa keessa jiraate, abbaan warshaa dalagu warshaa isaa keessa jiraate, namtichi naggadu dukkaana isaa keessa jiraate, namtichi immoo dalagaa mootummaa dalagu tokko biiroo isaa keessa jiraate, dalagaa kheyriidhaa oomishuu ni dandahaa jedhan duuba. Dalagaa kheyriidhaa oomishuu ni dandahaa. Bakka tana jiraateetuma dalaguma san oofaadhaa dalagaan sun sawaabatti akka isaa oomishamu ni dandahaa jedhan. Gaafa dalagaa isaa ibaadaa isaatiin dhaabbatee jiruu isaa tana bobba'e, jiruu inni itti bobba'e sanillee rabbiin akkuma dalagaa nama ibaada jirutti sawaaba isaa galmeeysaa jedhan duuba. عن كعب بن عجرة رضي الله عنه قال: مر على النبي صلى الله عليه وسلم رجل. Gaaf tokko namticha tokkootu nabii rabbi irra dhufee jedhan duuba. Osuma hojii nabii hojjeteenyu namtichi tokko dhufe jee barka abii jaabar. Hoggaa kana فرأى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, asxaaban nabii keenya namticha kana laalaniis jabaa ta'uu argan jedhan, nama humna qabu, haquwwaa qabu tokko ta'uu argan duuba. فقالوا ni jedhan duuba: يا رسول الله, yaa ergamaa rabbi, لو كان هذا في سبيل الله, sila namtichi kun jihaaduma deebe ni taraa jedhan duuba. Namtichi kana quwwaa qabu kun, akkana humna qabu kun, sahabaa biratti gaa wanni jabduun jihaadaa beekaa duuba. Wanni jabduu waan kanaadha jecha, sila namtichi kana quwwaa qabu kun osoo karaa rabbii irraa keessa duule silaa imaama ni baasaa ja'anii bar. Yoggaa kana فقال, nabiin jedhan صلى الله عليه وسلم: إن كان خرج يسعى على ولده, namtichi kun yoo mana isaatii bahe, yaa sahabaa kiyya, ilmaan isaa xixiqqaaf carraaquudha yoo manaa bahe, ijoollee xixiqqoo isa eeggattutti carraaquudhaaf yoo manaa bahe, فهو في سبيل الله. Bar yaa sahabaa kiyya, karuma rabbii keessa jira, akkuma nama jihaada godheeti. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين, haadha abbaa dulloota turkuba inni xooru yoo isaan san masruufuudhaaf mana isaatii bahe, فهو في سبيل الله. Bar في سبيل الله جاما. وإن كان خرج يسعى على نفسه, yoo lubbuma isaatiifuu ufuma matuma isaa kadharraa namarraa duroomsuudhaaf kabahe ta'e, karaa rabbii keessa jira. Ammoo وإن خرج يسعى رياء, yoo haana arganii jecha manaa bahe, ومفاخرة, dhaaddannaa barbaadaaf, haana faarsaniidha yoo manaa bahe, فهو في سبيل الشيطان. Gaafa san karaa sheeyxanaa jira jeen jedhan. Namtichi kun yoo niyyaasaa bareedduudhaan dirqama ilmaanii kana Rabbiin narra godhe, dirqama haadha abbaa kiyyaa kana Rabbiin narra godhe, ruuhuma tiyyaa'uu masruufuu Rabbiin narra godhe, ibaadaa Rabbiitiin eega dhaabbate, dalagaan inni itti bobba'u mataa isaa masruufuudhaaf, ilmaan isaa masruufuudhaaf, haadha abbaa turkuba kana masruufuudhaaf fi sabiilillah taati. Yoo kana ala ta'e immoo dhaaddannaa barbaaduudhaaf, faaruu barbaaduudhaaf kadeemu ta'e, nama karaa sheeyxanaa jiru je'een jannabiin duuba sallallahu alaihi wasallam. Maal jechuu hadiisa kana keessatti kun nu barsiise duuba? Ilmi namaa tokko eega ibaadaan isaa tolte, eega iimaanni inni Rabbitti amanu tole, dalagaan inni itti bobba'u hundi Rabbiin duuba dalagaa halaal waan taateen akkuma sawaabatti isaa lakkaawee. Wanni bakka kana eeggachuu qabu, nama gowwoomsuu dhabuu, yoo bidhi gurguris ta'e nama shawwaduu dhabuu, haraam dalaguu dhabuu, dalagaan sun ibaadaa Rabbiirraa isa heewwasuu dhabuu. Sharri sun jala hafuu hin qabdu duuba. Yoo dalagaan itti bobba'an takka ibaadaa Rabbiirraa kan nama heewwasu ta'e, dalagaan dalagaa kasaaraa jechuudha duuba. Dirqama Rab gabrichi dura wanni dhaabbatuu hin qabu waan Rabbiin isatti eeje: wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. Insii fi jinni Rabbiin ibaadaafin uumee waan je'eef, ibaadaa jechi jiru kun waa jecha gabaabaa salaataa fi soomanaa fi hajjii fi zakaa qofatti gabaabbatuu miti. Gabrichi yoggaa ibaadaa gama Rabbiitiin isarraa eegamtu tana guute, jiruun inni itti bobba'u hundi heeraa fi seera amantiidhaa eega qabatte, dalagaan itti bobba'u hundi dalagaa sawaaba Rabbiirraa arkatu taati jechuudha duuba. Maaliif ilmaan xixiqqaa sadaqaan kennaan gabrichi sawaaba irra itti arkatu kennaa ilmaan irra kennu jechuudha duuba. Ganama namni mana isaatii masruufa kafalee bahu kun sawaabatti niyyatuudha qaba duuba. Masruufa akka dirqama ganamuu kafalee bahu kana irra caalan kennaadha, takka kennaa tanaan jiru duuba. Diinaarun anfaqtahu fi sabilillah, nabi akka jedhu sallallahu alaihi wasallam, maallaqa tokko, qarshii takka ta karaa Rabbii keessa kennat, qarshii takka ammaas ta nama karaa deemuuf kennat, qarshii takka immoo ta warra keetirra kennite, masruufa ilmaan keetiif kennite, karra caalu karaa sawaabatti ka ilmaanii fi warratti masruufaa baaftisan turre caalaa jedha. Waan kana ta'eef namni yoggaa diin Rabbii qabatee ibaadaa Rabbii isaa jabeesse, dalagaan inni itti bobba'u sun hundi dalagaa ibaadattaati. Haa raashiin qotuus, haa kaafaan itti jirus, haa dongoraan itti jirus, osuma dongoraan hafan hin ta'u, daankayaa fi gaalii inni buqqa'u san irratti Rabbiin sawaaba katabaa fi wannummaa inni dalagu waan halaal ta'u, niyyaansaa fuula isaatii fi fuula ilmaansaa hamturraa yoo hadharraa duroomsuu ta'uudha qabdi jechuudha. ويخلع القرآن, قرآن uwwisa jedhan. Dalagaa namni karaa Rabbii keessa, dalagaa namni bobba'ee rizqii halaal barbaaduudhaaf mana sarraa bobba'u kana, rizqii barbaadeemu kana, Quraanni maqaa akkamii yaame? Moggaatinsa akkam moggaase? Tasmiyaa jamiila, maqaa bareeda, moggaatinsa bareeda nama agarsiiftu, Rabbiin dalagaa tana ni jaalata jechuu nama agarsiiftu maqaa sanii yaame jaan Quraanni duuba. فيسمي ذلك ابتغاء من فضل الله, رزق ربي بربادو، فضل ربي بربادو, مكانا أيام جندوبا أكجت ربي، مثل قوله سبحانه وتعالى: وابتغوا من فضل الله. أكرج دوبا: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. آية لا، فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. صلاة راوة صلاة xumurtan deema, dachii keessa bitaa mirga Rabbii isin baase baha, rizqii Rabbii barbaadadhaadha. Fadlii jee yaamne jan Rabbiin, maqaa rizqillee jee yaamne, arjummaa tiyyarraa barbaada jee maqaa fadliitii yaame. Yaaminsummaan Quraanni hujii namni hojjetu maqaa kanaa yaamuu kun Rabbiin dalagaa ta'anii fedha jechuu agarsiisaa jedhan. Namtichi tokko taabiciyyoota yoggaa jum'aa salaatee irraa bahe jedhan: "Yaa Rabbii kiyya, jum'aa ajaja kan kee salaataa jettee salaatee guute, yoggaa salaata irraa baatan dachii kee deemaa rizqii Rabbii barbaadaa jette. Hunoo rizqii tantee barbaaduudhaaf karaa seene, yaa Rabbi na razzaqii jedhee karaa seenaa jedhu gajuun barraa beeduuba. Aayaanni akkas nama gargaara. Akka taabiciyyichi kun aayaata kanarraa hubate kana hubachuu nu barbaachisa. Zikrii Rabbi, ibaadaa Rabbi yoggaa yeroo si xumurre hamma yeroon taanii geessu hojii teenya kutuu barbaachisaa jechuudha. Rabbiin fadlii jedhee yaamee jaawwan kana maqaan inni ittiin yaame maqaa kabajaati jedha. Laysa alaykum junaahun, waa'ee hajjii yoggaa dubbatu, laysa alaykum junaahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Zamana dur hajjiidha magaalotaa jira hawarri jaahiliyyaa itti wal bitee wal gurguru. Cukaazii fi Zulmajaazii fi akkana jedhanii magaalotaa jira. Eega islaamummaan dhuftee sahaabaan dhiiroo hajjii Rabbiitii baanee akkamitti waa'ee naggadaa seennaa jedhanii qalbiin isaanii yoggaa cabde, Rabbiin aayata kana buusee jedhan. Laysa alaykum junaahun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Jarana, eega waa'ee hajjiidhaa xumurtanii, hajjuma dura osoo dalagaan hajjiin xumuramne naggada seenuun dhorkaadha. Eega dalagaan hajjii xumuramte yoo rizqii fadlii Rabbii keessanii barbaaddan, diliin isin irratti hin jirtu jedhe duuba. Amma namni yeroo takka takka hajjii deemee akkamittiin meeshaa bitaa, hajjii deemee waan naggadaa akkas laa, eega hajjii xumurte booda achumaan hojii deeti seenta, sawaaba harkata hojii sanitu duuba. Fadlii jee yaame Rabbiini. Laakiin osoo hajjiin waajiba hajjii kadhayxeef kana dalaydee dalagaatii osoo hin finne waa'ee naggadaa seenuun hin ta'u. Eega dalagaa tana hajjii tana xumurte booda waan Rabbi si dandeesse.